Lamile Romo sababa rakuna genya tinka efi kabenya sanira bukani magala ali kubatana rakule hawa summa tifsat lamne jirraje chun komatani. Mulchinsi magali chasi rakule sani fura akajuru ugome jirab. Durazak Muhammad Mubal Nansintima. Jiraattonni nagaa qabeenya dafqa isaaniitiin horatan irraa buqqaanii qee dhaloota isaanii godina Baalee magaalaa Alii qubatan deeggarsi nuuf godhame gahaa miti miidhamaaf saaxilamneerraa jechuun komii bulchiinsa magaalaa irraa qaban bulchiinsa godina Baaleetti himachuuf osoo deeman tuuta gaazexeessitoota OBN rakkoo isaan mudate himatan. Kun nama bira gala. Rakkataa meeqa jira? Ka dhukkubsate meeqa jira? Ishi wofalata akka nu godha isin hin beeynu isin arginee jennaanin haga tokko nu fala nu laalaa jenneetin dhufe. Ilmoon waan takka hin argattu isin nyaata gahaa tokko hin argattu kaafteeriyaa akka jiraatu. Ji'a lama guutuu arras boris warri aanaatis ni dhufan hin gaafanna. Nu hin beeynu nu bulchiinsa aanaa gaafiraatu beekamaan akkana nu laalchisuu jedha. Guyyuu akkanuma nuun jedhan. Ji'oota sadeen dura qabeenya qaban irraa kan rakkate gargaaraa kan turan lammiileen kunneen amma godoo keessa jiraannuu fi waan daa'immaniin guddifannu dhabnee rakkataa jirra jedhan. Bishaan tokko hin jiru waan tokko hin jiru ilmoo tana kanatti dhaabannaan biyyaalummaa irraa buqqaalee dhufnee asitti illee kama cinqamaa jira. Lammiileen kunneen komii dhiyeeffatanii guyyoota muraasaan booda rakkoon kun furamuu fi bilbilaan nutti himaniiru. Mana amma arganne kaa kunuun nuun biyyuu arganne bakka mana itti galu. Mana malee hoo. Banni jiraa waan tokko faa ka mana yaalaa sanii mana yaalaa nama dhukkube nuu geessan. Naga warri aanaa warataa balreessee isinii kennuuf. Ammaaf mallaqa keessan kenna baafnee akkuma isin yaala nuun jira. Kantiibaan magaalaa Alii obbo Saifaddiin Ahmad tokkoon tokko abbaa warraatiif rakkoo bakka bultii qaban furuuf. Manni kiraa kennamuu fi yaada isaanii bilbilaan nuuf kennaniin mirkaneessaniiru. Abbootii warraa lammiilee kanaaf akkaata baay'ina daa'imman isaaniitiin deeggarsi maallaqaa fi midhaanii kennamuuf simaniiru. Mana jireenyaa kennineef kiraa hin kaffalaara. Dhaabbataa yeroo isaanii furuuf kallatti koreen hoggansi olaanaa nuuf haa'u eegaa jirra. Nama gurguddaa fi birri kuma tokko tokko daa'immaniif ammoo biree dhibba shan shan kennineef jedha. Fakkeenyaaf amma namni tokko daa'ima tokkoo fi haadha warraa abbaa warraa yoo ta'e qarshii kuma lamaa fi dhibba shan jechuudha. Midhaan illee kuntaala lama kennineef jirra.